Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadhi. Badhaadhina filachuun misooma nageenya dimookiraasii. Partiin badhaadhinaa filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaatiif duula na filadhaa godina badhaadhina dhugoomsee godina Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee magaala Urjiin itti lixne magaala Matahaaraatti jijjiirama xumburaan qabatee kan addunyaa fakkeenya ta'u kan guddina Afrikaa addunyaatti mul'isu lammiilee isaa fayyadamaa ittiin taasisaa jiru kana itti fufsiisuudhaaf duula filannoo marsaa torbaffaatiif ammas paartiin badhaadhinaa mallattoo isaa nadoo qamadii taasifachuudhaan isin jidduutti argamee jira. Suphiidhaan baatanii ganamaan baatanii sirna kana irratti hirmaachuudhaaf nu jidduutti argamtanii ammas sirni keenya akka bareeduuf warri daandii jirtan gara dirree keessaatti akka seentan irra deebiidhaan isin gaafannaa naa dhufu jenna. እንግዲህ በድጋሜ በዛሬው ዕለት ከጠዋቱ 12 ሰዓት ጀምሮ ፀሐይ አትጠልቅበትም በሚባለው መተሃራ ከተማ የመጣችው ክቡራንና ክቡራት እንግዶቻችን በዛሬው ዕለት የብልጽግና ፓርቲ ለሰባተኛው ዙር የምርጫ ውድድር ላይ ለማድረግ ራሱን የሚያስተዋውቅበት ፕሮግራም ላይ ስለተገኛችሁ ከልብ እናመሰግናለን። የፈንታሌ ወረዳና እንደዚሁም የመተሃራና አካባቢዎቹ ነዋሪዎች በድጋሜ duula na filadhaa paartii badhaadhinaa filannoo marsaa torbaffaatiif godina Shawaa Bahaa Aanaa Muubas ofiin simbulchin abar jiraatuuf dinagdee damdaneessa ta'ee hojjetee akka jijjiiramuuf falaasama addaa yaadama ida'aa marsaa torbaffaatiif waadaa Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadhi. Badhaadhina filachuun misooma nageenya dimookiraasii. Mallattoo bilisummaa, mallattoo of danda'uu, mallattoo birmadummaa kan ta'e qabatanii mana maree bakka bu'oota uummataatiif kabajamtoota hooggansa godinaa, kabajamtoota koree qindeessituu aanaa fi magaalaa, kabajamtoota hooggansa aanaa, hooggansa magaalaa, kabajamtoota miseensota paartii keenyaa, deeggartootaa fi jaalattoota paartii keenyaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee baga nagaan dhuftan anaa dhufu baga guyyaa kanaan isin ga'e jechuun barbaada. Maraan argaman caalmaatti itti fufsiisuuf Itoophiyaa biyya fakkeenya badhaadhinaa gochuuf paartii badhaadhinaa filachuun biyya egeree amansiisaa irratti ijaarrachuudha. Kanaaf filannoo marsaa torbaffaa caamsaa 24 bara 2018 biyyi keenya gaggeessitu irratti miseensonni, deeggartoonni fi jaalattoonni paartii keenyaa mallattoo filannoo paartii keenyaa nadoo yookiin bissii qamadii kan ta'een filachuun misooma dimookiraasii dhugaa nageenyaa fi walqixxummaa filachuu akka ta'e hubachuun hundi keessan caamsaa 24 paartii keenyaaf sagalee akka kennitan kabajaan isin gaafachaa kanattansuun kabajamoo obbo Abbaa Buwaaqoo bulchaa bulchiinsa godina Shawaa Bahaa garanatti dhufuun dhaamsa akka nu dhaamanii fi keessummaa kabajaa akka nuuf affeeran kabajaan hangaafadhaa kabajaan naaf affeera. Baga jiraattan kabajamtoota hooggansa godinaa, hooggansa aanaa, kabajamtoota hawaasa magaalaa Matahaaraa, hawaasa Aanaa Fantaallee, dargaggoota Shawaa Bahaa, hawaasa marsaa jaaffaa yaada isaa dhiyeessee
biyyi kun karaa itti ce'uu dandeessuun karoora isaa qopheessee yaada ida'amuutiin hoggannee marsaa jaaffarratti yaada keenya ibsuu qofaan uummanni keenya nu filatee waggaa 5 darbe kana seenaa biyya kanaa hedduu isaa jijjiirree marsaa 7ffaadhaaf filannoodhaaf paartiin keenya dhiyaateera. Waggoota 5 darbe kana keessatti biyya mindaa hojjetaa ofiitii kafaluu hin dandeenye dhaallee rakkoon nageenyaa keessaawuu finxaaliyyiin daangaa hundaan ilaalchi finxaalessaatti babal'ataa ture fuunee rakkoon keessaawuu wabii nyaataa mirkaneeffachuu dhabuurraa kan ka'e gargaarsa biyya alaa jalatti kan kuftirraa kaanee pirojektiiwwan hedduun isaa kan akka hidhaan Gabbaay kun hannaan kun rakkoo bajetaatiin dhaabbatee fi riiformiiwwan seektaroota adda addaa keessatti rakkoo bulchiinsa gaarii ta'anii fi humna mootummaa dadhabsiisaa turan hunda fuunee waan uummata keenyaaf waadaa galle ijaarsa biyyaa irratti ijaarsa dinagdee irratti keessaawuu akka biyyaatti waan nama qaanessu gargaarsa jalaa ba'uudhaaf paartii waggaa 5 kana rakkoo hammeenya qabu keessa taa'ee hoogganee biyya kana iddootti waadaa isinii galetti jijjiiree paartiin keenya uummanni kun biyyi keenya osoo lafa qabnu osoo bishaan qabnu osoo uummata gara fakkaatu qabnu gargaaramuu qabnu ilaalcha jedhuun waan waadaa gal waggaa 5 kana keessatti waggaatti yeroo 2-3 oomishuudhaan akka gargaarsa biyya alaa jalaa baanuutii fi wabii nyaataa keenya akka mirkaneeffachuu dandeenyuuf hojii bal'aan hojjannee milkaa'ee jira. Kana keessatti qamadiin biyya alaatti galu akka hafu irra dabarree akka biyya alaa erguu dandeenyuuf boqonnaa kana dhageenyeerra. Rakkoowwan finxaalees ilaalchi finxaalessaa daangaatti uummata keenya raasaa ture yoo xiqqaate akka jiddu galatti deebi'uu danda'u godhameera. Dinagdeen biyya kanaa biyyi kun Itoophiyaa jechuun hiyyummaadhaan kan beekamtu biyya kana dinagdee isaa ijaaree jijjiiruudhaan yeroo ammaa Afrikaa keessaa biyyoota dinagdee ciccimaa ijaaran 5 keessatti galchuu dandeenyeera. Kun waggaa 5 keessatti tarsiimoon dinagdee irratti bonyee uummata keenyatti dhiyaatu daandiin keessa dhufne qormaata guddaa ture. Aarsaa barbaadaa ture. Dhiiga itti kafallee lafee itti gabbarreet injifannoo kana dhageenyeera. Kanaaf paartiin keessan waan waadaa isin gale hunda raawwateet waggaa 5tti aanuuf dinagdee biyya kanaa kan jijjiiru maqaa biyya kanaa kan jijjiiruu danda'u jiruuf jireenya uummataa waan jijjiiruu danda'u agendaa gurguddaa qabatee hojii isaa eegaleera. Fakkeenya badhaadhina Itoophiyaa guddoo ijaaruun akka dandeenyu mirkaneessineerra. Kanaafis mul'ata guddaa fi hooggansa taasisaa waadaa gochaan dhugoomsu uummata booddee hafummaa fi hiyyuma ciiga'u isa hojii qabatamaa hojjetee agarsiisee argineerra. Akka mootummaatti rakkoolee bulchiisa gaarii maqsuun uummanni keenya tajaajila ammayyaa wiirtuu tokkotti akka argatuuf tarkaanfiin fudhatamaa jiruun boqonnaan haaraan saaquun danda'ameera. Pirojektoota eegalles ni ceesifnaa galatoomaa. Mallattoon keenya birsii qamadiiti. Qamadii filachuun abshaalummaadha, beekumsa, misooma filachuudha, dinagdee filachuudha, egeree filachuudha. Qamadii filadhaa galatoomaa ulfaata.